Baa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa awwaan dabnee karaa karaa galaatu kanaa je'ee caammaanur rabbi raamata haa godhuufi. Jee wadaay galmoo maqmaqsaan bakka waaridhaatis itti aanseeti. Dubbiin keetii akkuma feeteehu haa taatu akka barareen gadda yoowuu akka bara eegareetti hin bulan akkuma baranaatti bulani silaahuu hayni bakka wallaalu yoo galtii teenya akkanuma taates mee ammaan tana mala tokko as kennaaree. Je'e Sama ammaan tana afaan wal wallaalchiftanii haada wal marachiiftan. Hai dubbiin dhiiraa takkuma. Wanni dhufneefis lolaaf lola mari'annaaf malee mootummaadhaaf miti. Hai maal inni afaan wal wallaalchifnu ammaan tana maa qaaxiraa wal bulchitan marii mootummaadhaatiin an akkanaa miti. Yoo tan tiyya taate tana qaaxiraan hin bulchannaati haadhaati akka malaati goona. Jee biroo hamma ammaa usee obsa fixannaan burjeenummaadhaan hiriyaa qabaachuu baatullee waan jarjara guddatuuf mooleen hedduu hiree hin kennituufi. Gaafa dubbii diiguu fedhan ammoo kan ergatan isa. Ha hubuu suma ha heerarkatuu suma kamii jennaanin hubadhu maleen hubuu jeejaan jaarsi. Tanaafuu buromee morma naafuri xiqqoo. Je'een maree hiriyaan isaa noolichi. Ifiifuu duutii maayifuutii jeejaan jaarsi tanaafuu buromee obsinaaf. Je'eeti keessa dhoorke jaarsi anniyyaatiis. Buru eega takkitti dhoytuusaa fiinxa qabee ka'uudhaaf ka'een boodatti gamaa gamanaan itti tumsanii teessisanillee hundi isaaniitu garaan akka fincile fuula isaaniirraa ni mul'ata. Gamni amiirtichaa Abduus faanis abdii murachuu isaanii irraa mul'atti. Gamni lachuutu lolaaf muratoo ta'anillee eenyu akka filatan murteessuu ammoo hanqataniiti akka mariin tun hin fadhaanes arraataan wal bir'achaadha osoo dubbii maqmaaqsaan maraan martoo dhawachiisanii iyyansa lukkuu irratti miilli qal'aan tokko dhufe. Mudeen qarmaammeedhaa kan bakka alwaan shaash ramadame Abdu Sabuur xiqqoo balbala daasaa irratti akka dhibaa'uu ta'eeti sossodaachaadhaa ol seenee. Assalaamu alaikum. Je'ee ija sodaadhaatiin manguddoo murtu guutuu mimil'achaadhaa hoggaa Waalaikum salaam. Jalaa ja'an gokkoollaadhaa maddiirra ol dabreeti jilbiiffatee akka jabbii shidhaadhaa tagama mucha ottichaa achi hiixattuutti gama gurra amiirtichaa achi furate. Mininta! Je'een Amiir Abdullaahi akka Oromootni maal hasaasan je'anii gara nuusuun eeggannaa godhuudhaaf. Abdu Sabuur isaa ifirraan eegin amiirtichi Mininta! Je'ee oofaadhaan burjarraa fuunaan akka nama osoo hin yaadin jawwee if jalatti arkeeti rif je'eeti akka cilaalluu mataa keessa tuqaniitti if booda deebi'ee xuullame. Dhaamsa tokkoon je'ee fixuu dadhabe hanaasuudhaan hurgufate kun huddu duubatti achi deebi'ee hudhaan hudhamaadha. Dhaamsa hii! Jeen ammaas amiirtichi ija lolaatiin ifi achitti achi mil'achaadha. Dhaamsa tokkoon fidee dhufe. Je'e ammaas bakka xuullawee taa'uu hollachaadha. Duuba achuma dhaabbattee deemtu. Je'een Amiir Abdullaahi ija cinaadhaatiin adda Oromootaa to'achaadha. Abdu Sabuur harifaatuu keessa jilboon tumu kun saf je'ee lafaa ol ka'eeti. Ergaa takkaatu waraana biraa dhufe as jira. Oliin naqamoo akkami jeeta jettu gaafachuu fedheeti. Je'ee arraata sodaadhaatiin. Waraana akkamirraa dhufan? Qarmaammeedhaa je'aniiti hin beekne wallaahi. Qarmaammee samirraa? Jeeni ammaas amiirtichi hoggaa Abdu Sabuur Qullubbi jedhanii fe'aa ji'u manguddoon afran qalloo hundinuu bakka takka deebisaniiti waan mudate kana hubachuudhaaf si'aawan. Ollaki haa! Jeeni Bakar Waareedhaa ariifate. Ollaki haa! Jeeni Amiir Abdullaahis jala dafee. Muudeen qarmaammeedhaa Abdu Sabuur gama qarmaammeedhaa kuteeti mata gurraa lamaan takka dura bu'ee fide. Lachuu diddam jiri marxoo jilbarratti soqolatan haayyatanii mancazaab isaanii ceekuu irratti qabatanii filaa handaaraa suuqqataniiti Abdu Sabuur jala ol seenanii maddii takkaan miilarra if tatta'an. Ijoollee eeysaa dhuftan abba? Je'een wadaay galmoodhaa lagaa haxaawwachaadha. Ilaaloo irraa nu ergan je'e tokko. Ilaaloo eeysaa? Je'een ammaas. Ilaaloo qullubbiiti. Maali nagayaame? Ijoolleen waa xiqqoo akka ustuu taateeti walitti haasaastee dhibooyte. Hii abbaa nagayaame? Je'een ammaas wadaay galmoodha. Ali galmootu je'eeti use mucaan kunis. Ali galmootu isin erge? Je'een ammaas wadaay galmoo deebi'e. Lakki je'e mucaan. Duuba hooree? Je'een jaarsinis. Ijoolleen ammaas akka ustuu taateeti walitti haasaasuu eegalte. Wadaay galmoo akka loluu ta'eeti. Samaali maal dhawatti ijoolleen wa'elli hin dubbattanii? Je'eeni. Ali galmootu je'e ammaas gurbaan duraa. Ali galmoonii? Je'een jaarsinis deebisee. Ali galmootu bade je'e mucaan. Ni bade? Ee. Hundinuu showaa kaawwaniiti gama ijoolleedhaa fuulaas deebi'an. Ni bade? Je'een ammaas wadaay galmoodha. Ee. Je'een mucaanis. Akkamitti badaboo? Nuti maaliif beekna numa bade numa dhabne. Waytatami baduun isaa? Eega dhiitee kana. Barbaaddanii sirritti? Bakki takkallee nurraa nafse. Bade bade! Eegaa tanaafuu halkanuma kana deemaati himaa jedhanii nu erganiini. Ee akkanaay! Jee wadaay galmoodhaa hafuura dheeraa tokko darbee shoora kaawwamee hamma tokko eega gurraan booda. Haamigaa galmoon kun yaambayyoo. Jee Ahmadee waliin boodhaa. Ali galmoon hoogganaa ilaalootii bar. Je'eeti deebisee fi wadaay galmoodhaa. Hundinuu malli dhibeeti malli duraa faca'ee waan dubbatan wallaalan. Ali galmoon waan lafa beekuuf jecha rakkoon isa mudachuu hin dandeessu jedhamee ilaaluu irratti ramadamee baduun isaatuun ammaas garii hoggaa rifachiiftu garii ammaas ni ajaa'ibsiifte. Gariin ammaas durumaanuu Ali galmoorraa shakkii waan qabaniif ganuu hin oolu jedhaniiti akka shakkuudhaa ta'an. Hoggaa gamni tokko walleenuu namtichi karaa wallaaleeti osoo deddeemuu biyyaa ba'e je'ee gaafate. Kun ammaas Ali galmoon lammii meettaadhaa saniifuu dhaloota lafa sanii waan ta'eef baduu hin danda'u je'eeti deebisaafi. Hoggaa hambiraa dhiiroo gateetii dhawaniiti gombisammoo osoo deddeemuuti hallayyaa dhaqee shukkumamoo je'eetiin gaafate. Waantu ammaas deebisee lakki akkasii miti yoo qaaxiraan injifattee hunda wahiitti hirribni uffise malee ja'ani. Hoggaa warri akka shakkee bitamee galuun oolu je'een ammaas mormi biraa Ali galmoon ani amanamaa namaa ta'uu isaa raggaasiseetii fi dubbataafi. Hoggaa gariin namaa sodaataa tahee sodaatee biyyatti sokkuun isaa hin oolamu je'een ammaas hambiraatu jeenyummaa isaa himee nama dheessu akkan tahin falmaafi. Amiir Abdullaahi kana hundaa'uu caqaseeti. Qullubbiin tuniyaa toorame asirra! Je'ee gaafate. Asumaa bar silaa guyyaa taate inni mul'atti uyi qubbii roobaa qumbii jaaniiti tulluu meettaa takka jirti asuma yaabataa afaanii bar. Je'eeti deebisee fi baar waareedha. Yaaboo fakkaatutti namni kun du'ee yookaan ganee osoo hin tahin laal gaadduu diinaatu ukkaamsuun oolaniiti. Lolli ammayyaan amma waan akkanaati qaba. Humna teenyaa fi haala keenya keessa baruudhaaf jecha eega qubsuma keenya beekan kana tooftaa akkanaatu jira. Qubsuma teenya dhageenyaan akkana nu godhu hin oolan. Je'ee mataa lole amiirtichi. Ebar warri biyyaatu namtichi tokko hoggaa haadaan hidhanii oofan argineeti jira nuun jedhani. Je'e ijoollee ergaa dhufte keessaa tokko jidduu lixee. Maaliin isiniin jee kunoo? Je'e amiirtichi dubbiin itti qaceellaaniif gammadee. Yeey! Je'e wadaay galmoodhaatiis dubbiin liqinfamteefi. Yaada Amiir Abdullaahii dhiheesse ijoolleen mirkaneessiteetii fi kanarratti walii galaniiti akka reefuu sanitti walitti gaarrenfachaadhaa osoo hin ta'in safuudhaan marii isaanii itti fufan. Mee amma akkam godhuu qabna jettan? Jee hargaaya. Ammaan tana laal kaanetuma itti haa duullu malee malli biraa maali? Je'e biroos akka aadaa isaatti jarjaraadha. Sa'oom yoomi marii hamma galgalaa afaanii qabnuuhu goolabneehi lolatti huddan. Jee Bakar Waareedha. Dhuga baanta dhuga dhuga. Je'een mareenyis. Bal'inaan wal mari'ataniiti wal amantii irratti mirkanii arkanii garaadhaan dhiifama walii godhanii hoogganoota waraanaa filachuudhatti dabran. Jiraa lammii hundaatii fi jeenotii waraanaa hundaa'uu wal bira qabaniiti qoratan. Gama afran qal'oorraa hargaaya wadaay galmoo mareenyii fi Bakar Waareedhaa dhiheessaniiti Abdullaahii mootiidhaatii wajjinis waliin jaaran. Jeenummaa gammummaadhaa fi muuxannoo isaaniitiinis gilgaalaniiti ragaa adda addaatiin qooda ramaddii kennaniifi. Amiir Abdullaahi dandeeyyii taligaa bulmaataa waan qabuuf waraana qawweedhaa fi madaafa hidhate hamma tokkollee taatu waan qabuuf barnoota ammayyaadhaa fi damma qaba argamaatiis waan qabuuf Minilikii wajjinis osoo waliin tahin Oromootattis iyyatee waan birmachiiseef hunda daran ammaas badinsa Alii Galmoodhaa irratti gammummaadhaan waan dubbii arkeef mufannoo isarratti qaban lakkisaniiti abbaa duulaa godhatan. Hargaayaa fi wadaa'ee galmoodhaa amiirticha biratti akka taligaa waliigalaa sossoosan godhaniiti Bakar Waareedhaatii fi Jarahaan gama mooraa waraanaa ramadan. Ramaddiin raawwattee jaarmaya waraanaatiif sossoo'uudhaaf eega ka'aniin booda tambadii Alii Galmoodhaa tana murtii takkarra ga'uudhaaf xiqqoo wal mari'atan. Ammaan tana akka isin jettan kanatti onnanne loluu seenuu hin qabnu. Akkuma laal isaan jarjara malee jaaramanii sanitti nutis bassaasanii kan nu harkan kana ifirraa agarre akkuma isaaniitti itti yaanne kurfii fixachuudha qabna. Ammaan tana taali galmoodha tanas laal akkuma isaan ukkaamsanii keenya fuudhanitti nutis kan isaanii ukkaamsine finne ragaa irraa argachuudha qabna. Jee Amiir Abdullaahi akka galgalaatti if dhaamochaadhaa osoo hin tahin sabaata guddaadhaan martinuu yaada amiirtichaa faarsaniitii fi dargaggoota humna qaban hamma tokkoos filanii nama arna beekuus wal gaggaafatanii waan lafa tana keessa beekuuf Habiir Aadamiis duree godhanii fi bobbaasan. Eega qubsumti yaabataa tun gaara gamaa gamanaa qubattee gama qubsuma Amiir Abdullaahitti hara yaabataa afaanittis manguddoodhaa fi hoogganootii duulaa gad ergatan booda ilaaloo garagaraatii wajjin hamma xiqqoo takka wal qunnamtiin adda citteeti jirti. Qubsuma yaabataatiin booda guyyaa lamadaa irratti ilaaloon Minilik waan obbiirraa gama calanqootti as siqeef Ali Galmoonis ilaaloo qumbii qubbii roobaa qumbiidhaa jirtu qullubbiirraa if dura achi buqqaaseeti gaara jabaa gubbaadhatti qubsiise. Guyyaa guutuu ilaaloo mijjeessaadhaatii fi qarqartuu sirreessaadhaa ooleeti achumaanis dhaamsa marii hoogganoota yaabatarraa eeggachaadhaa oolee gama dhihaa namuu battalatti akka if booda deebi'aniitiin tatta'an godhee bakka qabsiise. Qarmaammee ilaaloodhaa tajaajila hundaarraawoo han ilaalchi guddaan kennameefii fi tan haala adda addaatiin ilaalamteetiin ramadamtee murteessituudhaa fi cimtuun tan qullubbiidhaa tan qubbii roobaa qumbiidhaa tan waan taateef jecha xiyyeeffannaa cimtuudhaatu kennameefi. Ali Galmoonis hoogganaa ilaaloo tanaa tahee wanni ramadameef tanaafi. Ali Galmoon warra biyyaatii fi tiksitee mari'achiisee ilaaloo Minilik qeeqachaadhaa ooleeti ragaa sassaabbate. Haa ta'uu malee akka silaa barbaadetti keessa baruu hin dandeenye. Qonnaan jireeyyiin naannoo calanqootii baqattee dhuftees taatu jarri mataa yuubaa han kofoo miilee qal'atu haayyatee dhooytuu adii daddarbataniitii fi qawwee dhedheertuu laddeetanii yaa'u tokko naannawa dhangala'aa fuula dhoqqeedhaatti achi deebi'u kanaa fi afgaara gaara gutaadhaa kanarratti jiraachuu isaanii malee waan addaan baasanii himan tokkollee hin qaban. Jarreen Ali Galmoon erguus taatu caffee calanqoo haraa bira kutuun waan dhorkamaniif jecha oduu nafiidhaa takkallee hin finneefi. Guyyaa lamadaa kana aduun seentee hoggaa golgolti dachii waararreessite qotee bulaan tokko sossodaachaadhaa dhufee gaara jabaadhaa kana ol qabatee qarqartuun qarmaammeerra dhadhaabbataniis isa kana gaafatanii akkuma guyyaa guutuu godhaadhaa oolan hundattuu gaafataniitii fi keessa eega baraniin boodatti abbaa ilaaloodhaa birattiin deemuudhaaf dhufe jennaaniin akkuma guyyaa guutuu qonnaan jireeyyii naannawaa tokko tokkoon ol dabarsaadhaa oolanitti gama daasa Ali Galmoodhaa ol qajeelchan. Hoggaa namtichi birbirsa guddaa tokko jalaan ol ba'u Ali Galmoon daasa isaatii baheeti isaatu sii takka maddii dhaabbatu akka tasaatti wal qunnaman. Namtichi xiqqoo akka sodaatu ta'eeti Obboleessa akkam ooltan? Jeeni. Akkam ooltan? Jeeni Ali Galmoonis deebisee jaljalaa jee namtichi ammas akka sodaatu ta'ee waan jiruuf jecha. Eenyu boo? Jeeni Ali Galmoon jalji ammas namtichi. Eeysaa baate boo obboleessa? Eeysa? Moo faraqaadhaatu waardiyaa teeti? Waardiyaa sanarra jirtaa? Jeeti gaafate Ali Galmoon akka nama mooraa san keessaatti waan fixateef jechatti shakkii takkaan maleedhatti gaggaafate. Lakki anilleen as keessaa miti. Jee namtichi sagalee duuduu shakkiin guutamte takkaan. Duuba eessaa dhufte? Lakki dubbuma ayaa takkaan ergamee dhufe. Maaltu si erge? Bar ana laal mangudduma takkaa wajjin dhufne akkasitti manguddoonis kono armaga jirti. Maal nagayami? Nagayuma lakki akkumatti haasoyna sila nagayuma jennaami. Duuba hin seenani gamana. Sila dura laal achumatti abbaa ilaaloodhaatiin wal arkuu fedhaniiti. Anilleen sila abbaa ilaaloo arkeenumaan fedha. Ayaanuma. Manguddoo tanaan gartee wal gartanii waa'ee ilaaloo jaraa gartee xiqqoo mari'attanii gaariidha. Nuti warruma biyyaati tanumaafi dhufne. Jarri haaniin ani guyyaa erge tokko moo habiraati? Isaaniin fe'ee duuba oolmaan dhufnere. Mee dura wal harkaa harkaadhaati akkasitti waliin dhuftaniis ka isiniitu wal dubbata. Ali Galmoodhaa fi namtichi wal mari'achaadhaati birbirsa guddaa jalaan gad bu'anii qarqartuu biraas suuta haasawaadhaa xiqqoo gad tarkaanfatan. Namtichi siiqqee dheertuu dhadhaabbachaadhaati dura deema. Ali Galmoonis eeboo isaa dheertuu qara gama samiidhaatti ol deebiseeti gama jinfuudhaatiin dachiidhatti dhadhaabbachaadhaa faana deema. Isaan lachuu haasawaadhaati wal jala yaa'an. Golgoltee amma ija golgoleessuu eegalteeti jirti. Boombii ootu, raacha malkaa keessaa wacuu fi gogorrii takkee qaaxu malee wanni dhagamaa takka illeenuu hin jirtu. Hoggaa Ali Galmoodhaa fi namtichi hallayyaa xiqqoo takka jalaan gad naannawanii daaga tokko gubbaarra gayan, namtichi bakka sanii dhufee hin beekamne qajilaan tokko isaan boodaa dhufeetuma gama boodaatii itti gad furga'ee Ali Galmoo isaa fi eeboo isaa waliin nam godhee furga'ee harkaa bahuudhaaf tattaafatullee, namtichi fooyyee waan hin ta'ineef hacuucee qabeeti lafaa ol rarraasee haf godhee dhaabbateeni. Hacuucee cunfeeti hafuuratti qote. Ali Galmoon qoma namticha dheeraadhaa ta gidaara darbiidhaa fakkaattuu fi irree harka isaa takka ejersa micciiramee miiriitti nama laaleessitu keessatti haqaarameeti akka teeree masqaan itti maramanii liqimsuudhaaf deemutti ija hiree ittanuudhaa fi nama lafa hanqateen ta lubbuudhaa dhidhiitachuu malee hanqate. Hoggaa tana hambiraa tokko ammaas dhufeeti funyoo madhawaatiin ciqilee isaa waliin tuqee haada fiinxalamaan gamaa fi gamana qabanii if jidduu buusanii oofuu eegalan. Jarri goda keessa tattaa'ee birmachuu silaa dhuftu eeguus qawwee isaanii itti dhaabaniiti jala bu'an. Namtichi Ali Galmoo yaame ammoo dachii seenuu samii seenuu achi buuteedha tahe. Ali Galmoo gorgola lafaa lafarra butaadhaati funyoo gamaa gamanaa itti butaadhaa gama duubaatii qawwee itti dhaabaadhaa daddarbaadhaa oofan. Inni waata afaan Oromoodhaatiin, isaan miirawanii afaan Amaaraatiin. Wayita waarii hiraataa Calanqoo haraa dabarsanii wirtuu waraana Minilik geessanii ol naqan. Wirtuu waraana Minilik akka wirtuu waraana murti guutuutti baala mukaatiin osoo hin ta'in sharaa gurguddaa jaarrataniiti tarreedhatti qubatan. Waardiyaanis eeboodhaa fi leencaa osoo hin ta'in qawwee dhadheertuu hidhataniiti zinnaara naanneeffatanii halaalaa qoom namaan jedhan afaan Amaaraatiin. Wal keessa yaa'uunis dhorkaadha. Hayyamaan maletti bikka ta'anis hin alaa dhufees akka nama salaataaf duullatuutti takkaa fi lama gad irra gadeeti hoggaa noo jedhaniin basgeer je'ee ol seena. Waan isaan jedhan hin beekne malee akka ajaja nama tokkoo eeggachaadhaa wal caqasaadhaa haasa'uun ni galaafi. Hoggaa Ali Galmoon akka gabra ammaan tana bitamee dhufeetti funyoodhaan hidhamee dhufu ammaan tana hiraata nyaatanii waa xuxxuutuudhaatti jiran. Hamma duraa qabaniiti rooraasanii ijatti baasanii rifachiisan. San booda ammoo suutuma suutaan haala isaa laalaniiti laaffachuusaa agarraan funyoo irraa laaffisan. Isaan waa'ee isaa wal mari'achaadhaa jiraniis Ali Galmoon afaan wallaaluu malee silaa waa'ee isaa irratti yaada kennee ifii kuun isaa hin oolle. Wal mari'atan useeti caqasa. Funyoo irraa hiikaniiti bikka hidhamtoota biraati geessinu moo asuma dhiifna jedhanii wal gaafatan. Ammoo murteessuu dadhabaniiti hamma qondaalli guddaan isaanii dhufu eeggachaadhaa jiran. Haalli seenullee Ali Galmoon bayyanateeti jira. Daasa kanaa fuudhaniiti hambiraa geessanii namticha fuwaaroo uffatee taa'u hankombortaa gurraacha gubbaadhaan itti gannaqatee waan akka bookii jaldeessaa takkaas gubbaadhaan itti kaayatee ulee dheertuu takkaan lafa tumaadhaa gamaa fi gamana lallaalaadhaa areeda dheeraa isaa fash godhaadhaa kokkoflaadhaa waan akka gaafa looniirraa tolchame takka keessaa waan ciincocu takka habbuuqqachaadhaa hoflu tokko biratti ol naqanii bira dhaabsan. Namtichi xiqqoo ijatti baasee tureeti. Isaa amma dhufe. Je'ee jara isa fide gaafate. Ammaaf inni inni hoggaa gaafannu itti gaafatama kellaati. Kanaafuu mi'a isin dubbiftanii achiin booda gamaraas yoo dabarsitaniif jenneeti. Je'eeti ittiin namtichi isa fide achi laatee eega akkara jara reefuutti takkaa lama ragadeen boodatti. Gaariidha. Eenyu maqaan isaa? Je'eeti gaafate ammaas namtichi waan gurraatti uffatee kursii gubbaadhaa roraadhaa dubbatu sun. Aliyaa galmoo jedhan hin beekne. Je'eeni. Isa amma dageen jira. Waan isaa ta'u dubbinsaa guddaadha. Amma dubbannu jecha tokko bichaa gaafanna. Kunis amma kana jara hidhame biratti akka deemuu fi akka nagaan nu wajjin jiraatu kana qofa qaalii tokko akka nu kennu gaafadha. Je'eeti gama turjumaanaa achi garagalee itti hime. Turjumaanis as garagaleeti Ali Galmoo akka hayyamee nagaan jiraatuu fi akka immoo jara ammaan dura qaqqabameetti hasbii miila dhawamuu akka fedhu itti deddeebisee cimsiisee gaafate. Ali Galmoon gamaa gamana hin jenne. Gooftaa koo hidhaa narraa hiikaa. Hidhaa takkasiitis natti hin deebisinaa. Harumatti wal qunnamnu dhabne malee ani silaa ammaan duraan isinitti daa'u isinit dhufaa'u sangaa fideetiin amma duraa'uu calanqoo haraarraa deebi'e. Jara keenyaan sodaadhe keessaawuu jara alaa kanaan sodaadhe. Kanaafuu gooftaa koo an gabbare akkatti na amantu hin beeku. Ilmaan kootiif abbaan an godhin gabbareetiin jira. Kanaafuu ani waan isin feetan akka isin feetaniin taati hidha akkanaa natti hin deebisinaa. Je'ee kan dhugaadhaa onnee isaarraa buqqaasee dubbate. Akka waan sirriidhaan walii galaniitti namtichi huccuu kombortaa gurraatti uffatee kursii gubbaadhaa ragadu sunis akka waan amantii isaa ammaa sirriidhaan sammuu wal keessaan takka taateetti. Hidhaa keessa akka hin deebine gessaati ganama waldaa Gabri'eelis akkasumatti raasii si'a dhufan dubbanne karaa jaanoo geessinaa ammaaf isin biratti bicha mucaan jiru san wajjin kaakayamu ammaaf ganama walitti deebina. Je'ee gaggeesse. Mana hidhaataan osoo hin ta'in Ali Galmoo bakka warra jara duraanuu harka if kenneetiin Minilikiif gabbaree geessaniiti nagaan hiraata nyaachisanii bule. Eega Ali Galmoon warra abbaa zangeetii wajjin hojii jalqabe guyyaa lamadaa hasha booda jarri tokko qaqqabamee dhufeeti mooraa hidhamtootaa seenan. Jara shan qaqqabamee dhufe kana keessaayis tokko caasaa murti guutuu keessatti nama beekamaa ta'uu isaa waan shakkameef hamma namtichi kunis ham akka ta'e beekamee ragaa barbaachisaa kennetti akka hin ajjeefamne waan ajajameef ashkaroonni mooraa hidhamtootaa eegan kophaadhatti achi baasanii hidhamtoota biraatii wajjinis akka walii qunnamne tiisuu malee harkaan hin qabanne. Isaan shan keessaa waa tarticha mataa buruudhaa areeda dheereessee mataa buusee taa'u tokkollee afaan kun dargaggoota. Ifii tuqamuu baatanillee hidhamtoota uleedhaan seeddagamu hawaan inni bee diriireetaatii hin je'ameetiin akka qaamni isaa illatutti irra deddeebi'ameetiin dhaanamu hanamee ammas hagabuudhaan halawachiisanii fi hadheebuudhaan laa'ochiisan hasuudaadhaan hobbobbeessaniitii fi dhudhuchiisan akkasumattis hafuura morma kaawwee fiixa lamaan gamaa fi gamna harkisaadhaa hudhamee qoomamee fi osoo diida qamaa isaan harkatti cichuu daawwii daawwachaadhaa waan oolaniif gama galgalaa kana hundi isaaniituu qaama gubbaadhaa waan ta'ee qalbiin isaanii madoyteeti jirti. Ammaa fi amma asuma fudhatanii ifirraa gama baasaniitii fi akka jara kanaatti akka nu godhan jechuu eeganii waan hifataniif amma ilmaahuu abdii murataniiti jiran. Gaafa namni jallatte du'a inni qaalawaa baanaan itti taateeti malee silaa osoo azaaba irranaa kanarraa osoo ajjeefamaniitii fi osoo waa takka hin dhagahin, osoo rakkoo ture hin dhandhamin, osoo keessaa baatee gammachuu isaaniitu ture. Maal godhanree, akka fedhan qaama ifiirraa hoo hin harkatanii, akka biraa ta'uu dhiisiitii lubbuu ifiitillee ajjeesuu ni hanqatan. Hoggaa galgaleetu ajajaan ashkaroota waardiyaadhaa balaan baras Axnaafiin gama Walda Gabri'eel dhaqeeti qondaaltuutii gurguddoodhaan mari'ate. Hoggaa baalaan baras Axnaafiin hidhamtoota kophaadhatti haateeffamanii jedhaman san bultiidhaaf akkam goone jedhee gaafatu, Walda Gabri'eel irreeyyii inni isaan ilaalu wajjin mari'ateeti jara kana keessaayis tokko caasaa nutti guutuu keessatti nama marii harkaa qabu ta'uu isaa waan beekameef, Baalaan baras, hidhamtoota kanaa keessaa nama tokko ka gaallota achi biyya bishaan irraa qubatanii san Abdullah akka jaatam namicha jaame wajjin እንዲተኛ ከንተ ሰኑ wajjin tahe ባለስልጣና ጋላ tahe tokko ni jira. Kana amma Ali Galmo hadufu isa wajjin dubbanne, ni dhufa. Ati hangasu damiyachi hagi ji'ii gaggeessee Ali Galmoo yaammate. Gooftaa kiyya, maana yaamtan? Hoo dhufe, nagaymaami? Ji'i Ali Galmoo akka isaanitti wah jedhee dumadhaaf jedhee ragadaadha. Wanti irreeyyotaatii fi malkee wajiijaa ejersaatiin marsanii tatta'an geeba farshoodhaa kan irraa hanfachaadhaa jiran warra isaadhaati bikka takkaa itti qoflan. Isaan wah jedhee mudhiidhaa fi gateetiidhaanis bikka takkaa ragadee dullatee kabajaa agarsiisuu wallaalee duyda hooreessee ceekuu kanaan achi dabee akka gaangee cancalatti butanitti morma kanaas hokkeessee hoggaa mimmiq mimmiq ji'u ilaalanii itti qoflanillee, Ali Galmoo ammoo laata maalumaan balleesse jedhee hayyo gaaragee dabbasaan dhaabbatte. Ali, አይዞህ, እጅ ነሳው kanaas bartee jirta. Ji'ee Gabree rifaasuu isaa arkee koflaas if keessatti dhorkaadha. Maali gooftaa koo, nagaymaani? Nagaymaa gooftaa kiyya. Ji'a Galmoo ammas akkuma reefuutti duuda isaa gof godhee jammura kana as dabsee akka dibicha gaarreeffatuutti hiixachaadha. Ammas itti koflan. Daadhii isaanii habbuuqqachaadhaati walitti facaasaadha daranuu itti koflan. Ani Galmoo daranuu rifateeti jilbisaa wal tume. Ali, አይዞህ, hin rifatin. እጅ ነሳው keeti kana laalaniit koflanii malee waan biraa jira miti. አይዞህ, suuta jette ni salaxanta. Ji'een Walda Gabriel ammaas. Ani Galmoonis wallee qaceellotti gadi ji'immoo jarjariitii ol godhimoo ajettuun yaaddameeti. Tole gooftaa koo. Ji'ee ammas mee dulladhaaf ji'ee sirreeffachuudhaaf rakkachaadha akka nama salaata islaamaa rakaata duraa sujuudee ol godhatuutti mudhii olii conqol gad ji'ee gommaddaawee akka koo bishaan dhuyduutti hudhatama shiireessee haasaadha. Walda Gabri'eel abbaa seexaanillee osoo hin hundiyyuu mandiyaaniiti geeba farshoodhaa harkaan harkaa qaban harcaasanii hanga garaan isaan dhukkubutti hofla ichan. Ani Galmee lakkoon arraata tokko dubbatanii ammaa fi amma akka waan je'aniitti itti fakkaateeti itti deddeebi'a. Isaanis itti deddeebi'uu isaa ilaalaniiti if dadhabanii itti qoflan. Booddee hubachiisa Walda Gabreedhaatiin sabataniiti farshoo isaanii maaqqachaadhaa gama dhimmaa deebi'an. Ana Ji'een Walda Gabreen habakka dhaabbatutti goggogee hafe kanaan. Har'a nama shan qabna hidhaa kana keessa jiran. Kana nama kana keessa nama tokko ባለስልጣኑ ጋላ keessan Abdullah wajjin achi biyya bishaan jiran san harayaala ta'e Jedhe Galmoo jidduun lixee. Aaw achi beekamaadha akka ta'e barre kanaaf ati isa eenyu akka ta'e akkas ammallee dirshaa hojii isaa ni gaafatta atis beekuu kee waan hafu miti kanas malee ni maraammarta maaliif akka ergame mala keetiin malaan zadeedhaan ni barta ati. Waggaa Walda Gabroo qajeelfama kenneef Ali Galmoos Ay, homaa nagaya haatanaan rakkatin ay yoo nama jabaa akkasii ta'e anin wallaalu tooftaadhaanis gaafachuudhaaf takkaan gaya yoo didaniis funyoodhaaf jirmi biyyaan dhabamne itti naadhiisaa kana gobbaase. Jeeti abagaastichi afaan Oromoodhaa beeku tokko jalatti godhamee gama mooraa hidhamtootaa kutan. Hay, hiyyaan jiru ee akkanaa Je'an Galmoon hoggaa Kabiir Aadam ijoollee dardaraa afuran takkaa wajjin harka tokko tokko walitti hidhaan hidhamanii akka hooyyii jal'aabaatti mataa wal jala buusanii tatta'an arku. Hay, hiyya idini Jechuu malee naasoo ta'uu gammachuu ta'uu akkatti jedhee beeku Ali Galmoon. Kabiir Aadam Ali Galmoo harkannaan akka miree Jibriil azaaba keessaa fuudhee kuteetti gammadeeti hafuma dheeraa tokko darbee ammachuudhaaf itti ol hiixate. Ali Galmoo ammoo takkitti ammachuudhaaf aaggateetti ana gaasticha if maddiidhattee hiixatee taa'i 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 ma jedhee akka waan sodaateetti. Gochuu kophaadhaa geesseeti qorachuu eegale. Waaleeduma anka rabbi itti na dhabsiisettuu qabamne nadhiisina Je'een Kabiir Aadam hoggaa eegaa fi itti jabeessu. Ayamee akkanumatti akka itti mooraa yaabataa keessaa baatee calanqoo haraatti itti qabamte naa himi. Je'een Ali Galmoo Waaleeduma lahuu ammaan tana waan hin dhaamuti. Anaan ati hawal mootnu ammaa miti. Gaawlaa gaafii tanaas narraa dhiisiiti natti hin baay'isini. Laafoon koo ni akkuma malaa mala naa dhahe. Je'e ammaas Kabiir Aadam ija naasuudhaa takkaan Ali Galmoo ija keessa eegaadha. Habiira na dhageessa. Je'een Ali Galmoo xiqqoo akka garaa jabaatuu ta'e. Habiira jarri waa warra akka dur himanii sanniiti. Isaan mooton namarraa haajaa malee namarraa haajaa takka hin qaban. Yoo ati itti maxxante ammaas ifittuu si qaban. Hai anaa hun agartu. Je'eeni Kabiir Aadamis hanga rakkannaan abdateeti. Maali baaba ati qarmaan uumuu irratti ramadamtee miti. Nuti hammi afaan qal'ootiin fi ha'anii nyaatiin dura isin wal marhanneeti ammullaayi mootii wajjinis wal taanee ajaja waliigalaallee isa godhannee wadaan gal'oo mareenyi fi ammas amma deewaleemboo ni beeku jedhe kanaa kun akkasitti kana isa biratti goone baharwaareetii fi jara kaan duula keessatti deebifnee jaarra jaaramne. Duuba gaa keetilleen laal baduu keetillee achitti dhageenye. Mee akkuma ati itti qabamte naa himi. Je'een Ali Galmoon ka isaarra geenyaan afaan ittiin ba'e. Ani laal ani gante ati bannaan Je'een hoggaa eegalu teetuma hin siin keessatti yammaaf si ga'e miti. Je'een ammaas fuula itti butee Ali Galmoon. Barka gundumtu walitti haasa'aa hin jee laal waanoo gaaddu minni hiitu ragaa adda addaa irraa argachuudhaaf ukkaamse mootiis waamiyaa isaanii ukkaamsinee ofiinee ragaa irraa argachuu qabna jedhaniiti loonee kanallee fe'anii hoggaa isaanii na keessa na go'anii akkasitti hararra hoggaa jiru achi as bahanii awaan siin beekuun waardiyaan nu qabdee Jedhe Kabiir Aadam waan takka illee osoo hin hambifatin hime. Duuba hoo ammaan tana gooftaa keenya miilii gabbartee anaa wajjin nuunta. Je'een Ali Galmoon abagaastichaa wajjin mari'atee. Ansadheemo laa hawla walaa Jedhe Kabiir Aadam hamma wahii akka gammadee. Kumaata sabuu nabooni atummaan gooftaa keenya bitan malee. Jennaan ani galmees yaa aliyya yaa ali somaafuu kanuma maqfiraadhaati annaa haaye an eegumaa wallabiyya halaa kana eewale wabbaa guddaa biyya hunda bitee qabsisan hiiti sumahaafuu ni gabbaa kam ji'iiti deebiseefi wal amannaare ni gaafate ammaas. Husna haatiyaa yaa illaan keenya abbaa hin godhin saniyyaa abraati ajjimaa dhumaatu naa uume. Maal hawwaniya hawaasaa na oolamte ani naa halaafi guutuu ni halaataafi akkam. Jee Habiir Aaduu haa ilmaan hudhaan hudhaan kun alii galmoodhaatii fi abagaasticha ija keessa eegaadha. Dargaggootiin afuran ammoo akka Habiiraatti hin dhiyaamneefi. Ali galmoon sirraawaa je'ee kadhatus isiniitu je'ee sossobuus sodaachisuus ijoolleen muraa mataa keenyaa jettee diddatte. Joon